Maashaallah, meeshaa babbareedaa original meeshaa brand jedhame asii argama jechuudha. Naannawa kana argama. Wanti as keessa hin jirre hin jiru. Baatiraan keekii jechuudha. Tokko qofaanii miti, kan dura binne qofaa miti. Design isin barbaadan, akkaataa isin barbaadan hin jira jechuudha. Maashaallah, hin jaalattan jedhee abdii qaba. Namoonni asirraa meeshaa kana jaalattan keessaa na dubbisaati. Lakkoofsi bilbilaa kiyyaallee isinii kennaa xumura irratti. Kana qofaa miti, kan hixaana jechuudha. Hixaana itti aarsuu barbaadan taanaaniin, kasalli naa qabatu didee, ganaa kasala qabsiisaan hin jiru. Elektirikii qofa sakkaatanii hixaana qofa keessa buusuudha. Maashaallah, baay'ee bareedaadha. Amma teknooloojiin babal'atee jira. Ibiddi naa qabatu dideen hin jiru. Mana keessan urgeessuu barbaadnaaniin elektirikii qofa qabsiistanii hixaana qofa irra buusu jechuudha. Kan isinirraa eegamu, maashaallah, baay'ee bareedaadha. Isa kana qofaa miti, brandiin isaallee maashaallah qaba, bareedaadha. Makarajiin jechuudha kan isin barbaadaniin jira jechuudha. Akkanatti kan barbaadan keessaa filattanii bitachuu barbaadanii. Steam deemuulleen hafee jira, mana keessan keessatti steam seenuu dandeettan jechuudha. Kana qofaa miti, ittiin illee hojjechuu dandeettanii barbaadanii dhuunfaa keessan qofaafillee taanaanii. Steam ittiin seenuu dandeettan jechuudha. Kinoo meeshaan steam illee hin jira. Namoonni barbaadanii meeshaa babbareedaa kana isin qabadhee dhufee jira. Gatiin isaallee gatii madaalaadha. Amma fakkeenyaaf steamiin kun birrii 2000 fi homaa homa jechuudha. Afootti gatii isaa afoo san hin beeku, garuu 2000 fi homaa homa. Maashallaa, meeshaa babbareedaa, meeshaa gatiin isaallee gatii madaalawaadhaan, gatii ol kaa'aa miti, qaalleen qaa brand ta'e jechuudha. Isinii qabadhee isinii dhufee jira. Maashallaa, baay'ee tokko bareedaa. Steamiidhaaf hin rakkattanii. Steamiin eessa jira, boota katamaa biraa deemuuf, bakka biraa barbaaduuf hin deemtanii. Akka fedhe keessaniititti, akka qalbiin keessanis yaadde, sa'aatii barbaaddan, yeroo busy taatanillee, halkan ta'an, sa'aatii barbaaddan ittiin seenuu dandeettan jechuudha. Kinooti maxabashaan jechuudha. Ammas saarbisiin kun, saarbisii warqaammaan kun saarbisii brand taate jechuudha. Turkiidha. Hin naqattu, gara haqattu hin qabdu. Maashallaa, meeshaa babbareedaa kana fakkaatu isin qabadhee dhufee jira. Maal, kana qofa, kinooti cimmaaqii gara garaa barbaannaniin jookii ol fuudhee na harkaa jigee irraa na harkaa uttaalee kurreen hin jiru. Ittuma qicanii akkuma bombate kanuma qofa zorsisanii qicachuu danda'anii, daa'imma xixiqqishuullee hin qicatti jechuudha. Burcuqqoo jaha of biraa qaba. Bifti isaa warqaammaadha, baay'ee bareeda jechuudha. Table irratti teennanuu sirri bareeda. Inni kunillee ka kookisiitii, manqoracaa kookisiitii jecha, akkaataa isin barbaadan itti murtanii. Distii piizaallee hin jira jechuudha. Meeshaan as keessa hin jirre hin jiru. Meeshaan juusaa juusii ta'ee, kan buna daakuu ta'ee, maashinoonni isin barbaadan jechuudha, akka qalbii keessan isin yaaddee jira. Irraa kan eegamu meeshaa kana qofa haga xumuraatiin laaltanii, ka jaalattan keessa jiraannan screenshot gootanii keessan dubbisuu qofa jechuudha. Meeshaaleen gatiin isaallee guddiidha miti. Akkana fakkaata jechuudha. Meeshaan kunniin qalbiin keessaan isin jaalata jedhe yaada. Meeshaa baay'ee bareedaadha. Makarajiin jechuudha. Shaklaadhaan barbaaddanii, sibiilaan barbaaddanii, qorqoorroon jechuudha. Kan isin barbaadan hin jiru. Makarajiin shaayii jechuudha. Kan kurreen isaa diimaa kun baay'ee guddaadhallee, baay'ee bareedaadhallee. Barbaaddan taanaan xiqqaan kanaa gadiillee hin jira, akkaataa isin barbaadanii sun fedha keessan irratti hundaa'e. Meeshaan maan as keessa hin jirre yoo hin jiru, kan hin jirre yoo jiraate ta'e, ka akkanaa nuu fidii nu jedhaati na gaafadha. Maashaallah, meeshaa baay'ee babbareedaa brand ka ta'e jechuudha. Meeshaan as keessa isin qabadhee dhufee jira. Saaniin kun kidaanii qaba, cilfaallee qaba. Ka masqamacaa sukkaaraallee yoo barbaadan, moqorqoraa garaagaraa yoo barbaadan, maashaallah, baay'ee bareeda jechuudha. Akka qalbiin keessan isin jaalatti, isin ammoo bitachuu barbaadan taanaan keessan na dubbisuu qofa kan isinirraa eegamu malee wanti biraa takka illee hin jiru. Baradistii irraa jechuudha. Amma kinoo saafaan kunniin saafaa cabuu miti. Jarruyyuu dhugaa isinii dubbachuuf irraa dhajjattee dhaabattee akkasii nama mul'isti. Baradistiin jechuudha. Kan horii gurguddaa fedhe qabaatu jira. Kan hoolaa guddaa qabaatu jira. Kan makaakalaan nyaattu jira. Gatiin isaallee jiddu galeessaa, baay'ee ol ka'aa miti. Baradistiin guddaan qotiyoo nyaatu birrii 14,000 qofa. Ka hoolaa guddaa nyaatu ka 6000llee hin jira. Ka horii makaakkalañaa nyaatullee ka 7600llee hin jira jechuudha. Ka sanii gadiillee barbaannaan hin jira. Distiin guddaan kun gurra afur qaba. Ka yeroo qophii iddirii garaagaraa jedhan kan akkasii irratti kan itti hojjetamu jechuudha. Sanirraan ammoo originalness isaatti nama garrama. Kidaaniin jechuudha. Kidaaniin qara namoonni baay'een barbaadanii dhabamillee kinoo asitti dhufee jira jechuudha. Kana fakkaata. Meeshaan kun yeroo dheeraaf as hin turu, baazaariidha. Torbee tokko caala hin turu. Namoonni bitachuu barbaadan dafaatii bitadha. Baatiraa babbareedaatu iyyuu jira. Kana qofaa miti, ka bishaan xallalullee baay'eetu iyyuu jira jechuudha. Ka uffata miiccu, maashina uffata miiccu, meeshaan hin jirre hin jiru. Kanaan durallee waraabee ka'ee na jalaa baade gizee lama sadaffaa irratti waraabuu waan hin dandeenyeef tapha of biraa qabu isin erge. Istoofiin kan isin barbaadanii jira jechuudha. Kinooti meeshaa kanneen meeshaa adda ta'e jechuudha. Siinii magaalli sunillee siinii bunaati. Saarbiisiin jechuudha. Saarbiisiin nyaata irra nyaatamu kan isin barbaadaniin, akkaataa isin barbaadaniin wanni hin jirre hin jiru. Namoonni fotoolee of biraa qabaatanii meeshaa wayii barbaadanii dhabdan, amma billaan kun, albeen kun jechuudha, kan lafeen cabsanii baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee guddaadha, kan dhiirri lafeen cabsu. Inni kunillee gatiin isaallee birrii 2,200 jechuudha. Gatiin meeshaa kanaa jiddu galeessa jechuudha. Sanirraan ammoo wanti namatti tolu hiqaan jira, biraandiidha, baay'ee biraandii kan ta'e jechuudha. Saani shoorbaa irraa qiqqilii maraqii garaagaraa ittiin dhuguuf ta'e as keessa jirti jechuudha. Namni duraan bitu san hin dandeenye, kun gatiin isaa jiddu galeessa waan ta'eef kana bitachuu dandeettanii. Saarvisii nyaataa kan barbaadan saanii jechuudha. Ka barbaadaniin yoo filattan as keessaa argamuu danda'a jechuudha. Hin dhabamaan takka illee hin jiru. Maxabashaallee maxabashaa orijinaaliitu iyyuu jira. Meeshaan as jiru guutuun meeshaa orijinaalii biraandii. Samiirraa doolaari gasiif roobuun jiru yaabusee harka namaan eegi carraa qiyyaatiru. Yaata kee qabachuudhaaf billaa konkolaataa fookii. Yaata kee hojii booddee wayyaa feesbuukiif tiiktookiin.